ማለት ነው። ወደ የመን እየገባሁኝ ነው። አላህ በሰላም ወደ የመን ያስገባን። ጠያራው ተነስቷል። Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan, kabajamtootaa fi hordoftoota keenya bakka jirtan maraggaa, salaamtaan teenya isin haa geessuu jenna. Bakka jirtan maraggaa, wanni jirtus ni jirti. Wanni hin jirres akka hin jirretti haa laallu. Maaliif nuti ilma namaati. Ilma namaa hunda bira wanni hin argamne hin jirtu. Ni jirti jeetiin adda addaa. Kar tokkoonis hin jirtu ni jaa. Maaliif isaafuu warri dibbee hafarsuu barbaadu maal jaa? Kuftee jennaan cabxee jaan. Kufinsatti cabxee jaan warri balaa barbaadu jechuudha. Akkasii miti. Balaan akkasii guddoon ni jirti jee yaadu. Ammoo balaa sana hambisuudhaaf irra guddaa afaan keenya kanaatu murteessan jaa akka nama tokkootti. Akka nama yookaan yaada kiyya dhiphoo irratti hogguun dhaabbadhee if laalu waan kanaatu hambisuu danda'an jaa. Namni waa hafarsee waa balleessuu danda'u ilma namaati. Amma biyya keessa jirru kana eelaanumaanii akkasitti bulbulanii bulbulanii akka namni wal dha'u yookaan rakkoon isaanirra dhuftu wanni godhu irra guddaa yaada namaati. Yaada namaatii waan kana uumu. Yaada namaatii waan kana hojii godhata. Yaada namaatii wajjin sheexaanni walii galee nama kanatti mi'eessa. Sii galee sana keessatti wanni jechuu barbaada. Ilmaan Oromoo ka yeroo tana, ka za'aa tana, ka zamana kana, ka baatii tana, ka guyyaa kana, ka aduu tana biyyarraa buqqe'ee bahara kanaas bu'u kana hedduun ajaa'ibsiisa. Dooniin garagalti, namni ni dhuma. Sanuma namni hin hafu, numa dhufa. Gaara kanatti namni ni dhuma. Sanuma namni hin hafu, numa dhufa. Karaa kanarratti warri muhaarriboota yookaan warri taariiba guuru itti taphatee intala xiqqashoo nam sadiin afuriin itti taphatanii badii keessa naqan. Intala osoo isiin hin feene dirqitti nikaa godhatan. Kan nikaa godhatu sun wayyaa'uun jaa'u. Nikaa kan godhatu sun dirqiin illee ta'u sun wayyaa'uun jaa'u. Laakiin ammoo kan itti taphatanii meeqa gaara kana darbanii achitti lubbuun irraa baatu meeqaa jira. Waan kanarraa xiqqoo akka sabannuuti akka namoota biyya ilmaan Oromootti. Ammas irra guddisee namni waan kana godhu namuma keenya dhugumatti. Wallaahi Oromoon. Nama tumuu fi nama cafaquu Arabni hin beeku ture, laakiin nuti barsiise. Nutiitu rahmata waliin goone, wal cafeena, wal tumna, wal miina, dhalaa teenya akka malee goona. Araba biratti dhalaan kabajaa qabdi. Dhalaan kabajaa qabdi. Yoo ija guutuun laalte maal maal irraa laalte, maal irratti agarsiisin jaanii si gaafatan. Waan si ajaa'ibsiisu footoo yoo footoo isii yoo karoorte harkattee isii deemuu si harkan sindiisa warri biyya kanaa. Bilbila isii bilbiltee yoo warri sirriitti dhageenye yookaan si ta'uu beekan sindiisan isii sindiisan. Ilaa haddii kanaa kabajan jechuu dhala. Gaaf tokko gaafaan biyya kana dhufe mee seenaa takkaan isin hima. Seenaa hedduu mataan dhukkubsite waniin dhalaa Arabaa kana dhiiseef waan na godhee jira. Asilaa warra wajji daleennu amma akka obboleeyyiitti wal kabajna. Isaanillee na kabajan, anillee ni kabaja. Dhugatti ati barra obboleessa keenyaa jaan si sodaannu yeroo waa godhatanii fi yeroo waa nyaatanillee na yaamanii wajji teenyee wajji yaannan jechuudha. Ammoo nama biraa if keessa naqan isaan. Ni beektan akka aadaa isaanii maaliif fuulli isaanii cufaa waan ta'eef hogguu nyaata nyaatu namni firraa fuudhaami. Firraa fuudhan malee qoonqoo waan hin nyaanneef hulaa cufataniiti tattaa'anii nyaatan. Ammoo naqan wajjin nyaadhee wajjii maal jee biraa deema. Maaliif obboleeyyan kiyya. Akka obboleeyyan kiyyaattiin kabaja kabajaan kannaaf bikkaan kannaaf. Sanii fi isaanillee ahaa qalbii teenya qalbii tiyya keessa arganii ahaa sharriif yookaan yaada biraa ammoo namni isaanii yoo isaan bira seenu ta'e abaluu isaan arkee maarree isaan arkee jee namii mateeti irraa haasa'u jechuudha. Sababa dhaabbatanii nuti ammoo ni yaamanii wajjin nyaanna. Ana qofallee osoo hin ta'in ijoolleen teenya Oromoo hedduu jira, bira ol seenanii bira gatta'anii wajjin nyaatanii biraa bahan. Nagayumaan yoo gaafatan yemni hin gaafattillee maa nyaata nyaatan nuti nyaata nyaannee baane halkana isaan achi nyaatan nuti ka wajjin nyaanne achi nyaatan nuti achi nyaanne nagarre fuula isaanii agartani bulaa nagarre. Tamam. Seenaa takka gaafaan ani biyya tana dhufe seenaa ajaa'ibaatiin harkitta mataan dhukkubsite. Anaa fi haati warra kiyyaa dhaynee mana footoo kaanee Ummul Muttahidaan yookaan UNHCR footoo teessan fidaa jechuudhaan gurdiidhaan nu gaafatte. Mana footoo dhaynee footoo kaane, mana footoo guddaa jira biyya tanaa. Achitti footoo kaane, barri san 2007. Akkasitti footoo guukaanu, footoo san fudhachuudhaaf guyyaa 2 deemine. Boru deebi'aa nuun jedhanii guyyaa 2 deemine. Ogguu deebinu gurbaan huccuu zinnaa arabaa san uffatee, dawara uffatee, jaambiyaa jaanii ablee takka takkan akka suuqatanii jira san uffatee dhaabbachuu jira. Mucaan xiqqaa tokko footoolee fidi jeeni footoolee san fuudhee akkana akka darbeef. Abbaan takka footoolee keessaa waraqaa footoo keessa jirtu keessa utaaltee miizarra buute. Keessaa achi dhaabbatu akkanatti mil'ate jechuudha. Mil'annaa maarraa harka irra kaa'ee akkanatti footoo harka kaa'ee maaf laaltaa jeen, footoo. Maal qabaa jee yoo footoo ilaale. Abluma ofirraa luqqaaseetu gurbaa asii fixe. Guyyaa sadiin guddii arge. Biyya tana keessatti waa'ee dhalatti safaatu hin jiru. Footoo irratti akkasi jire silaa isiin jirtu faa taatee lubbuu baasa. Achii digrii garagalchee mootummaan dhuftee horii seenneen tuu footoo teenya fudhannee achi biraa yaana jechuudha. Achi boodaan murteesse. Yaayya hanqam takka intala dhalaatiif sejjeesuun basiixaa. Nuti ammoo dhalaa teenya akka feene goona. Oromoon wallaahi akka feene goona. Akka feene irratti taphanna. Dhalaa asii huduuda kana fidaniiti waan fadhan irratti taphatanii, akka fadhan godhanii itti taphatanii, intala tana sharafa irraa fuudhanii, hayaa irraa fuudhanii, isiin ol godhattee nama laalle godhan, dhiira meeqaan badii irratti dalaganii jechuudha. Aaboo waan kanarraa xiqqoo haa gorsofnu. Intalti arra karaa kana dhufte obboleettii teeti. Akkasitti akka beektu yaa ilma Oromoo. Kabaji akka obboleettii teeti. Namni biraallee yoo ilaalee rakkoo irra fide lubbuu tee dura kan ishii miidhuurra ati du'uu irra wayi. Akkasitti yoo nuti jabeessinee kabajne namni illee ni kabaja. Arra namni itti dabree akka fedhe godhu jira dhugumatti. Wallaahi dhalaa teenya akka fedhe godhu jira. Akka fedhe itti taphachuu jira. Ammoo waan kanarraa akka baanu. Waan kanarraa akka baanu yaa ilmaan Oromoo. Tayyib, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya egaa akkuma beekte, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, akkuma kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, akkuma beektanitti arra Sumayyaan hedduu nu aarsite. Dhugumatti ani hedduu irraa aare jecha arra viidiyoo isiin arra gallakkiste kana hedduu irraa aare. Hedduu na muraas garaa. Akkamittuu jetti biyya Yaman bakka silaa jaarsi hogguu dhufe jalaa baafattee kuttee karaa Itoophiyaa deebite, arra Yaman ittiin deebi'ee bakka inni koottu hulii booda isin barbaadu yoo arra dhufte malee jechuu jiru. Maali taphni dillu kun? Maali wanni kana wal godhuun? Sumayyaa, maali maali rakkoon tun? Amma Adan jirtaani? Adan ammaan amma amma namaan godha. Nin barbaada isii. Garuu ni barbaada. Maaliif ilmi namaa tokko beeka dhugaa namni walitti hin taphatu. Gurbaan kun yoo badii qabaate badii isaa fixate jeetiin amana akka nama tokkootti. Akkamitti yoo Abdinaasir akkamitti yoo kanan jettan taate wayi jalaa hafe guyyaa takka illee achi jirti jennaan achi dhaqa, achi jirti jennaan achi dhaqa, as jirti jennaan as dhufa, achi duuba jirti jennaan duuba deema. Yaad hin dararu, namni lubbuu walitti hin fidu, lubbuu walitti hin dheeressu. Yoo hin feene dirree baatee hin fedhu, dirqamni hin jiru, dirqamni hin jiru. Anamma kalee lamaan jechuu jira, jaartii fuudhan takka hiikuun dogongora dhorkaan waliin jechuu jiruuf dirqamni hin jiru. Waliigalteedhaan waa fixan lafarra gabbu'aa wajjaasaa jennu. Isiin ammoo xiyyaaraa qabadheetiin Adan jira jette, unoo Adan dhufee meeshaas maarree godhadhee maarree maarree jette. እንዴት ናችሁ? ደህና ናችሁ? ሰላም ናቸው። ጀሙ ገና ከኢትዮጵያ ከመምጣቴ እንግዲህ ቤቱን ዝርክርክ አደረኩት። ከኢትዮጵያ ወደ የመን ገብቻለሁ። የመን አደን፣ ያው በረራ ያለው አደን ስለሆነ ማለት ነው። ቀጥታ ከኢትዮጵያ ወደ አደን ነው የምትመጡት እና ቀጥታ መጥቻለሁኝ ማለት ነው። እንግዲህ እንደምታዩት ከሰና ስመጣ የሀገር ኮተት ሰብስቤ ፍዳዬን ስላየሁኝ በአሁኑ ስመጣ ልጆችንና ይችን አንድ ሻንጣ ጥልጥል በቃ እንጂ ምንም እንትን የሌለበት በቃ መኪና ባስ ላይ እንጂ ይጭኑላችኋል። በቃ ምንም ክልክ ናት። ለምን እየተመለስኩ ነው ማለት ነው። ወደ የመን እየገባሁኝ ነው። አላህ በሰላም የመን ያስገባን። ጠያራው ተነስቷል። እንግዲህ የመን ከወረድኩኝ በኋላ ያለኝን ቆይታ ቀርጽላችኋለሁ። እንግዲህ ኢትዮጵያ መኖር አልሆነልኝም እና ወደ የመን ተመልሻለሁ። የመን ሁለተኛ ሀገሬ ናት። በጣም የምወዳት፣ አላህ በሰላም ወደ የመን ያስገባኝ ማለት ነው። እንግዲህ ኢትዮጵያም የነበረኝ ቆይታ ደስ የሚል ነበረ እና በጣም ደስ ብሎኛል። ተመለስኩ ነው ማለት ነው ወደ የመን። አላህ በሰላም ወደ የመን ያስገባን። ጠያራው ተነስቷል። እንግዲህ የመን ከወረድኩኝ በኋላ ወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። Waa'ee jiruu siyaasaa jirti. Kanaafuu daawwattoota, hordoftoota kee, waan kanarraa xiqqoo haa gorsoomnu, waan kanarraa xiqqoo relax haa taanu. Ani kanuma kanneen isin jechuuf as dhufe, waan biraatii miti. Yaada kanaas wanni hin dabarfadheef, yaadni kun hedduu waan sammuun tiyya fudhachuu didde ta'ee. Kanaafuu daawwattoota, hordoftoota, egaa isinis comment isin barreessitan jajjabeessaa, dhugaa itti hima. Waan wal bira qaqqabnu walii bira kutte kutte baatii 7, baatii 8 amataaf yaanaa bara ayyibiidha yaaqii qaanyiidha, wanni akkanaa qaanyiidha dhugatti. Haye, kanaafuu insha Allahu ta'ala mee isi hanqa harkannutti gaa hanqa harkannee wal qunnamnutti asumaan naa turaan isin jaa. Warri maatii teenya taatan gaa like fi commentiidhaa fi akkasumatti share nu irraanfatina. Warri maatii teenya hin ta'in subscribe gootanii chaanaala keenya kanatti akka as dabalamtan welcome isinin jenna. Isin jaalanna isin hundaa'u. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.